Ani Marroodhaa fi kanatti aanu ganda kanatti walqixanatti aanan Oromoodha. Oromoodha. Isinii magaalatti wal qoodee, ganda wal qoodee, kun ta'uu qabaa, sun ta'uu qabaa, no. Itti gaafatamuudhaaf teessan qabsoo itti na amaninitti arra kan Oromoon osoo hin bilisoomin galtanii diinaaf hudduu dhaabdanii daleeddan. Qabsoo ittiin amaninitti uummata keenya fixaadhaa turtan jechuudha isin. Sanis itti gaafatamuudhaaf teessan. Arraan tanaas wanni godhuudhaaf isin tattaafachaadhaa jirtan kana garuu itti milkooftan. Interview golcha dheengeedhaa godhe san achirraa walitti hidhaa. For sure achirraa walitti hidhaa. Haasawa isarraa kalee dhugaasaa dhadhaadheessa. Dhugaasaa, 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 dhugaasaan Finfinneetti galee Daawit fa'aa wajjin gaddeebi'ee zoonii kibbaa dhufee, sanboodaan ijoolleen dargaggeessee waraana hooggantuu ciminaan duratti as baatee dhufuudhaa wajjin Marroon dhaga markatee, hawaasa birattis fudhata markatee, waa hedduudhaa jira. Maaltu haasawameedhaa miti. Haasawni kun akkamitti dhufe? Maaliif OPDOn as baatee dura share gooti? Miidiyaa Oromoodhaa OPDOn yoomii as share gooti? Yeroo sagantaan sun eegaluudhaaf deemu hoo OPDOn akkamitti eeggatte? Akkam beekte? Sagantaan eegalee daqiiqaa meeqa booda share godhuu eegalan? Wini kan hunda keessa kana taa'aa jiru waraana bilisummaa Oromootiin leenjisaa jiran Taayyeen faan. Waraana bilisummaa Oromoodhaatiin leenjisanii, alaabaa harka kaanii, bifalleedhaan akka waraana bilisummaa Oromoodhaa fakkaatan fakkeessanii qotee bulaa keenya basaasuudhaaf deeman. Faashina dullooma, faashina TPLF ittiin dalaydee yeroo meeqaantam itti fail gootee jechuudha. Waan kana warri godhaadhaa jiru eenyu? Manguddoo qabsoo Oromoodhaa keessa turte ta'arra qochumaadhaan garaadhaan bitamtee Finfinnee teessu tanaatu waan kana dalagaa jira jechuudha. Waraana ijaaraadhaa, waraana bilisummaa Oromoodhaa, uummatarra oofaa, sabboonota basaasaatii qabsiisaa jedhaniiti waan badaa kana ilaala. Mee ilaala, manguddootu yaaddu. Mee wahuma manguddootu yaaddu mee ilaala. Edaanuu kaleedhaa hin beekne malee warri kun qochumaadhaaf dalaga. Edaa qochumaadhaaf gaara turan. Waan beekan, waan silaa waraana kanaan cabsan, waan silaa beekan hundaa'u mootummaadhaaf himan. Tarraa maayyeefti maal tana waraana ijaaruudha. Waraana ABOdhaa jedhanii Taayyeen faan gaaratti waraana ijaaratanii sabboonota Oromoodhaatiin qabu. Uummanni Oromoodhaa kana akka gaarii beeka. Waraanni bilisummaa Oromootis kan irra aanuudhaaf dammaqina gahaadha qaba. Caasaa mataa ifii qaba. Maadhee mataa ifii qaba. Akkaataa itti uummata qunnamu beeka. Karaa itti irraan uummata qunnamu akka gaariitti tolchee beekaa jechuudha waraanni bilisummaa Oromoodhaa jala keenya. Garuu dalagaa jara kanaa, dalagaa manguddoo kashlabbee, manguddoo kalee kabajaa turre ta arraan tana ifi if xiqqeessite, ta ifi if salphifte, haga nama isaanii qabsaawaa fakkeessanii waraana keessatti erganii waraanaan jeeqan takka arra kan isiniif hin dhaggeeffadha. Hanga Abiyyi wajjin ta'anii waraana madditti ijaaratanii yookaan waraana keessallee, waraana keessattillee nama ergatanii qabsaa'aa fakkaatee akka waraana seenee waraana kana diigu. Arra rakkinni waraana keessatti arkaadhaa jiru. Maaliifin aangoo irraa ka'ee, maaliifin an muudaminii, maaliifin ta'e, kuni rakkina achirraa Finfinneerraa gantoonni kun gad ergeetu waraana keessa seenee arraan tana rakkoo tanaan gad dhufaadhaa jira. Marroon hoogganuu nuun ta'u, Marroon haaraya, Marroon ijoolleedha, akkamitti osoo inni dhugaasaan jiru Marroon hooggana ta'a? Wanni kun waan Finfinneerraa ka'e beekadha. Kaleedhaas isin yaachisuudhaaf gaafa Addi Bilisummaa Oromoodhaatii fi qaaccaan addaan fottoqan bakka lamatti. Gaafa 2002 gaafa garee Galaasaatii fi garee Daawwit, garee Maarreetii fi garee Maarreedhaa maqaadhaan achi wal dhabanii, aangoodhaaf qochumaadhaaf wal dhabanii, waan santu ammallee akka keessa deemee akkamitti dhugaasaan aangoo hin qabatini, akkamitti dhugaasaan hin hoogganne? Dhugaasaan qabsoo keessa turee jira, yes. Garuu dhugaasaan hoogganan ta'uu ammaan tana san anu duraan dhaabbadha. Dhugaasaan hoogganuu hin danda'u. Ijoolleen ammaan tana waraana hoogganaa jirtu ijoollee qubee generation, ijoollee amma lafaa haate, ijoollee onnee qabdu, ijoollee ariitee qabdu, ijoollee dheessitee baatu, ijoollee caccabsitu. Ijoollee akkanaati. Oromoon itti gammaddee jirti. Oromoodhaaf taatee jirti. Qabsoo iddootti oofaadhaa jiran, duubatti akka isaan jiran. Dhugaa isaan amata meeqaantam Harargee gammoojjii keessatti waa meeqa dalage. Arra hoggana woboodhaa ta'ee hin fakkaattu. He cannot. Waan dhugaa isaan hogganan taaneef sababbii kumaantamaa jira. Sababbii kumaantama hin ta'u. Ijoolleen dargaggeessi kun qabsoo Oromoodhaa hoogganuudha qaban. Dargaggeessi kun qabsoodhaan deemuudha qaba. Sammuun jijjiiramtee humna haaree, sammuu haaree, istiraateejii haaree qabaachuudhaatu arra qabsoo Oromoodhaa hangam takka if duratti furgaasaadhaa jira. Warreen Qabsaa'aa fakkaattanii waan kanaaf tumsaadhaa jirtan yoo dhaabdan, yoo Oromoodhaaf yaaddan, waan kana dhaaba. Yoo Oromoon bilisoomuu barbaaddan, yoo maqaan barbaaddan, yoo saba kanaaf yaaddan, warreen fakkaattanii qabsoo Oromoodhaa diiguudhaaf maaliif abaluun hin aangawin, maaliif abaluun hogganneen, waan kana Oromoon irra keessaa ba'uu qabdi. Yoo irra keessaa hin baane, yoom keessaa baana? Yoom keessaa baana? Yoo arra kana hin dammaqin, yoo arrallee waan xixiqqoo tana bira kutin, yoom keessaa bahuudhaaf teenya? Yeroo qabsoon teenya sadarkaa kanarra geessee jirtutti gad deebitanii garee qabattanii waan akkanaa kana ka diinaaf hulaa saaqu. Haasawaa golicha dhengeedhaa keessatti kalee golichi dhengeedhaa akka wobitti warra qabsoo tana keessa ture, warra umrii isaanii qabsoo dabarse, warra akka jaallee dhugaasaa maddi qabanii jaa. Achi keessaa waatu naa gala. Golicha dhengeedhaa dhugaasaan dammeeffateeti ammaasii waan 2002 godhan san irra deebi'uudhaaf deeman. That's not going to happen. Ijoollee ammaa tana keessatti wanni sun deebitee hin dhuftu. Garee qabachuudhaatu isin keessaa mul'ata. Sanuu dhiphummaatu isin keessaa mul'ata. Kashlabbummaa isin keessaa mul'ata. Dhugaasaa yooni dandeettii qabaatee qabsoo Oromoodhaaf fuulduratti furqaasan ta'e rakkoo irraa hin qabnu, garuu hin danda'u. Takka umriidhaan wajjin. Lamada Oromoo birattis credit hin qabu. Amata 17 kan argatu keessatti credit gaarii hin qabu. Beekaa taatuu wallaalaan taatuu yakkoota dalagee jira. Uummata san biratti fudhatama hin qabu. Uummata Arsii biratti fudhatama hin qabu. Yakkoota dalagamee jira. Lamada dandeettiin maasii yeroo ammaan tanaa kana waraana hoogganuudhaa qaba? Hin qabu. Hin qabu. Akkamitti inni hooggana woboo ta'uu qabaa turee jira, akkas ta'ee jira, nuti warri ganda kanaa isa deeggarraa, isaan nutti aanaa. Ani marroodhaa fi kanatti aanu ganda kana walqixa natti aanan Oromoodha. Oromoodha. Isinii magaalatti wal qoodee, ganda wal qoodee, kun ta'uu qabaa, sun ta'uu qabaa. No. Qulqullummaan tanaaf gaarii. Qulqullummaan tanaaf gaarii. Ani akka Oromootti dhugaasaadhaa fi marroon anaaf addaa miti. Garuu dandeettiidhaaniin madaala. Qabsoo keessatti namni gandummaadhaan, gosummaadhaan waliin madaala. Rakkinni amma dura gaafa qaaccaadhaa dhufe asirraa ka'e jechuudha. Garee Galaasaatii fi garee Daawit Ibsaa jedhanii. Wanni sun irra deebitee kana booda hojjetamuu hin dandeessa. Hojjetamuu hin dandeessu. Arra warri odeessa mootummaadhaaf kennee akka waraana bilisummaa Oromoodhaa adamsan, akka itti qaqqaban, akka itti sabboonota lafarraa haxaawanii hidha guuran, ajjeesan. Warreen istiraateejii lafa kaa'u jiru hanga beekanitti hoogganoota qaaccaadhaa kana.